Yaa habiibti, amma bar wanni keenaa galuu dide. Nasraayyee, amma ati na sodaachisaa jirta moo na gorfataa jirta? Kan itti gortaan jiru rabbiin sin dhiisu, heerri sin dhiisu jechuun maal jechuu? Sodaachisaa maal? Oo. Ati bara amma sheeka beektaa, na yaadachiisuu qabda waan an dogoggore. Fadhakkirii takka qara'i deemi. Fadhakkir fa'inna zikra tanfa'ul mu'miniin hadiisa jedhu tokko qara'i. Waan nu dogoggore nu yaadachiisuu malee simmeetaawii taatee nama sodaachisuu loluu midhaan qabsoo dhiiftee bakka amma jaalalaan qabamtee ati qoy gaafiin kiyya. Dhageen dubbii dhabe, dubbii adda sirna ta'an dhaggeeffadhu. Wanni akkasii goote amma kana asli wallahi la'azim duuba teessa booda. Yoo raba kana dhiifame mee asli keessa dibatta birreen si ba'uun dha. Arriin eeyyatu, wallahi arriin natti baateerti dhuguma sun. Azaabatee har'a dostaan kee dubbatu haadha irratti turte Oromoo koomantii. TikTok itti ilaalee sineetiin firaa ol seene beektaa brother. Arraba. Hayi Nasraatiyya. Ati bara mallee kolfitee taphattee hin quufne, mee maalumaaf jaalala keessa seentee amma nurraa fagaatte akkatti nama guddaa taate? Homaa waliin galu nuti gara guyyaa inshallah yoo rabbi si qajeelchee rabbi qajeelchu. Min jee. Aamin aamin, wallah aamin, rabbiin naa kadhume Nasraatiyya, wallah miskiinati. Ati garaa akka qulqulluu bara. Rabbi karaa toobaa si haa deebisu. Aamin aamin aamin. Arraba ittiin nama arrabsitu kana rabbi arraba quraana ittiin qaraatu si haa godhu. Aamin, wallah aamin aamin aamin, habibti, aamin. Dooktarummaa arrabaan fudhatte tana gara diin barattee Dooktor Asii jedhanii. Yaa habibti, doktorummaa biyyaan hin dhufini, oma biraa naa kadhu. Ati amma bakka biraa naa kadhatu dhabdee achi dhayxe. Laa ilaaha illallah, abboo barqee bal'aan nama harkitu jedhanii kunoo bakka madaa dhuunatu dhayxe. Bal'aan nama argitu jedhanii akkuma hojii nyaatanii bakka madaa dhuunatu bakka biraa naa godhi dhiisita doktorummaa. Al keessa rabbi si haa baasuu fa'a manaamin, fayyaa si haa kennu, duniyaa si haa kennu, imaana si haa kennu. Waan akkas akkasii. Gatatti na murteesse ajandaa sirra wanta akka yoo ati toltu teessi yoo hamtu teessa nama sirra lubbuu ture nama turee dhufe gorsuun isaa akkuma jaahilii irra duulutti ajandaa afur ka meediyaa kanarra narra dhufe hundan irratti dhuftee jirta. Nan irraanfatin, guyyaa isaan ammoo gongorinis hin irraanfatin. Yooma ani Ati amma ishi akkana godhe, amma waan gootu na tira. Akkana malaan dawwalle mana hin gaafanne, akkamitti mi'a teenyaatiin kuni ani hedduu wajjin nyaannee jirraan akka walloonni asirraa warri akka afkarroo leencaa na dhaqqabuu hin dandeenyetti yeroo na dhaqqabuu dadhaban dhufanii asirraa shubbisanitti, wallaa yeroo sitti turre garuu bakka itti aslilleen wallahi sammuu warra tiktaakiitu mucaa kana keessaan baane jeetumaan ani heerumuuf deemaa siin garsiisa jeebi'e. Sii galee. Filaan waa akka kee biyya faranjii biyya sanatti dha jira ree, ammallee Afrikaa ma jira, sammuun uummata Afrikaa duuba yaaddii bannaati taraddaa ture yoo ar diaspora. I am baqataa, refugee, sammuun hin dalagu, ati abshaalota ija habiibti maalak. Okay, ta'een jira gala. Amma kan keessaa akka irratti uwwisne yeroo Asli. Chattii maal Nasraa wajjin dubbachuu itti fatte katu qabu Nasraa በነስራ የመጣ በአይነ የመጣ ነው ኮቱ። Waan badaa. ኮቱ Nasraa. Oh, asli akkasii abbee siin kabajaa. Rabbi si haa milkeessu, walla hawaa nyaata hin qabu natti tola osoo atummaanuu jaartii nama guddaa taate, hawwii kiyya beeka. Hawwiin kiyya sii bakka guddaa geesse arguudha beektaa? Yaa asli keenya, yeroo waan san wanni gasti keessan turinii fi sagaleen na waraabanii sagaleen har'a waraaban ni deemtii miti, yeroo san atis miira keessa jirtaa, anillee yeroo san natti dhagayamaa jira. Walafaan deebuu noollu yoo viidiyoo kana waraaban. Kanaafati yoo qabbanarratti akkatti wal argine malee ho'a walitti dhufnaa walitti muddinaa bar citamaa fi ibiddaa walitti qabate. Amma bakka san bira. Alaabatti bara ilmoo edaa walitti dhalatteeti walitti muddina baguma seeniin goobasii barati wallahi. Kana baalii keessa burraa kutaa maal sirnaan geeyamtu tuqaani. Ee wallahi dumaa ishii teenna bakka jabaadhu. Bakka maal hin galuu kutatte? Muraa mataa kiyyaati. Laa ilaaha illallah. Wannoo mi'a irraa laallattee sila. Ani immoo jaahilutun jaahiliyyaa viidiyoo tokko wal bira akkana hin qabne asitti himee jira. Ani narraa dhugaasi ani ni taasi rabbi wajjiniini yoo rabbiin naan fadhe jechuudha. Wallahi Ati amma jaalaluma dhugaatiin qabamte moo dhugaa ofii asumaa warra uummata tiktookii kana girgirrii buusaa jirta. Feesbuuka kana irratti illee du'aayii goota kun akkatti maasha Allah. An du'aayii dhage wallahi la asirraa dhuga warabbal kaaba. Wallahi la qabamtee bakka jaalala. Bakka eegasiitu namni majaalala keessa seene. Qabsoo Oromoo hoo hin dhiifte amma. Kiyyimni nu jidduun jiru mi'aasni ni beeytaa wallahi. Qabsoo dhiiftee? Takkaffaa uummataatu hubachuu dide waan yeroo hedduu ani waa'ee laayifii kana haasaa waa'ee mootummaa kana ajandaa mootummaa irratti xiyyeeffadhuu fi na amanuu dida uummanni kun ajandaa kana fudhatan malee namni lakka fudhatuun sammuu namaa guddachaa deemte asii namni gad xiqqaachaa hin deemu sii galee namni waa baratu wallaalaa ta'an deemu sii galee. Ammas namni nama warraa baratu nama isaa olii tokko wajjin tarkaanfachuu yaala malee nama isaa gadii yookaan nama jaahila akka isaa wajjin miti sii galee. Dhugaa rabbiiti. Ani akka dhugaatti jechuudha. Ibsaa yoo jaartii sadii qabaates afree isaanumaan ta'a. Yoo takka illee hin qabaannes na fuudhee na boodatti sadii fuudhuu ni danda'a. Ani ustaas ibsaanumaan yeroo. Akka rabbiin beeku. Akka Rabbi kiyya. si haa milkeessu. Bakka. Akka kiyyaan jala Rabbi si haa heeru. Warri immoo namni agartee miti tokko tokko fakkeessuudhaaf asii keenya ani waan si kabajuuf dubbadde. By the way, namni hin deebisneef sii fi Sheekh Abdusalaam Kadirii fi Ustaaz Ahmad Mahmud warra laayifii seenan. Isaan qofa deebisaan deebiseef. Because waan rabbiin jaalatu dubbatan, haqa lafa jiru dubbatan. Wallahi laziim rabbiin addunyaa karaa bal'oo fi gaarii malee hamtuu isaan hin garsiisinii. Atilleen Copy linkii godhaa jaartii nama guddaatu as keessa jira uummata rukutamaa kana. Copy linkii godha tap tapii godha ayyee nasraati. Atilleen yeroo san yoo ammoo Nasraan ajandaaf akkana itti miira keessa galtee tahee asli nama dhugaa irratti hundaa'u yoo dhugaa harka nama dhugaa xiyyeeffatu si as raddaasisuun qaba jeetiin amma ol seenee deebisaa islamaa akkanaaf hin deebise jechuu barbaadeeti. Qoosaa miti. Ani wallahi waan yoo ta'e hin qabu obboleetti akiraa rabbi si haa hiru harka sirraa kaase amma booda du'aa sii godha salaata shanan keessatti habiibti. Ani hawwiin kiyyaatummaan akkuma as keessaa baatee biyya guddoo geette kana nama guddatti heerumuu arguudha duraanuu. Siif reef taan achi jirtu qal'oo sanillee eenyu ta'a osoo hambargar nyaattu keessaa xuuxamtee dhumte takka nyaanni itti goruu dide iftuu san. Asli wanni amma ijoollee. Ani hawwiin kiyya isin lamaan bakka gaarii akkuma geettan kana nama gurguddatti heerumtanii isinii guguddate arguudha. Isin bakka just my family obboleewwan kiyya ilmaan kiyya baxaamitti bakka guddaa isinii qaba hin beektanii wallahi baay'ee isin jaaladha. Anaafuu bareedaa bara osoo bakka guddaa geettanii qaama wajji nyaanne nama waan kiyya tokko guyyaa tokko dubbatu nama wajji nyaate caalaa namni wal beeku hin jiru. Yaa asli galatoon wanta kan jechuu barbaada. Nasraan kalee mataa isaa deemaa turte kalee kofoo uffachaa turte warra jettan ani kofoos uffadheetiin jira. Mataas banaa deemeetiin jira. Ani daansis taphadheetiin jira. Sirbaas baaseetiin jira. Sini galee itti waanin godhee kalee godhee waan hin kaanne takka. Garuu wanti niin ani godhe waan hawaasa kiyya dura godhe. Irra guddaa waan inni godhe waan hin hawaasa kiyyaa jee godhe. Takkaffaa sirbina Hawaasa keetii goote dhugaa. sirbaa Ati waan lubbuu teeti jecha diiskoo deemte na baala kee jechuun taphni bakka hin taane deemtu mara bakka keetiif qabsoof goote waan goote hunda sirbaa aartii saba kanaatiif goote. Akkuma nama kamiitu ta'ubata kun artistoota meeqa ta'ubate ma artistoota meeqa ta'ubate sheeka ta'e ma ishfiyanti umrii kee daa'ima hin dhaqqabda. Uummata kanattiin immoo uummata jaahilutun jaahiliyyaa warra asirra jirtan. Ati sababaa keetiin bar yoo namni shamarri meeqoon asirraa hudduu darbu qajeelayyuu barate tajaajilataati. Karaa Rabbi jalatti yoo duute. Rabbi si haa godhu. Bakka wanni kiyya dhume boqonnaan Yeroo saba keetii sirbaa ture miti, warri sanama gabbaraa ture, warri dhagaa muka gabbaraa ture iyyuu tawbatee hima. Akkasi walaa galatoomii, boqonnaan kiyya dhumee jira. Asii keenya hunda keessa yeroo gaarii qabaadha. Deemteere. Taa'imii kiyyaa dhume. Nasraa, wayin sidaamu fedha. Nasraa, wayin sidaamu fedha. Baatee. Waan takka dhaamuuf hin dandeessu. Teetuu mushurraadha. Usi jaalala kee axaaxaan. Gisee Nasraa dhaamtu kee dhaamtu. Simbal. Nasraa waa dhaamta. Deemaa. Asli akkana na goote har'a. Nagaya. Fayyaa. Fayyaa, alhamdulillah. Maaliif jirtan? Nasraa waa dhaamatu. Jalatti akka waan Mililikiin argite na sun maal ta'uu galtee kiyya argatte. Deem galtee haadha seenaa ta'e. Sare. Eenyu? Ol galchi jetti dara dhaabatte. Deem galtee haadha seenaa ta'e waliin beeynu dhaabatte. Mangisti akkam? Mangistiin ajaa'ibite akkana sodaate. Amma geemi taphataa artaama. Asii mee jira umma seenaa wajjin hin taphatinii siin jedhee jira. Nagaa. Nagaa, nagaa, akkamat? Fayyaa. Mushurraa mi'a. Fayyaa, Umar, akkami? Ay mushurraa, akkami sagalee lallaafti? Amma waan haasoftu, waan dubbattu keessatti. Iftamee namoota. Jaartii nama guddaati. She is my sister always, isiin anaaf. Ganaan 7:41 bara. Yaa, anaafis obboleettii tiyya yeroo kamu. Sa'aatii maali? Halkanii? Ganama laftis. Ganama. Rafaa jirtanii? Yaa, bakka ciisnu jirran kaane yaa. Amma kaane. Bara amma isin dabilii dibatii singilillee wal maqixa na fakkaate, qomoo qomaa ciisaa jirtanii mire. No. I'm not single. Jechuun isaan isaa singilii jedhama. Inni hoo? Yeah. Halkan chat, chat, chat. Talking. Oh, chat, chat, video call, call. Yeah, yes. Nasraan maal taate qoy? Omar, you have a new account? Mucaa waggaa 25 heeruu deemte asti. Si waggaa 18 bar. Ta suuraa kamal profile kaate sun jaarti ishee kamal ta'u jala dhufee bada. Mee kottu seeni bullootii. Yaa Rabbi, jaarti ishee kamal godhe, yaa Rabbi qabdaa hin dandeessa, yaa Rabbi. Sagalee isii uummanni yaade. Yaa Rabbi, jaarti ishee kamal. Anoo. Jaarti sheekkamaal ta'uu hin danda'u. Sheekkamaal haga meeqatti fuudhuu danda'an dhageenyeeti. Hai. Eenyudha sun? Jaarti ishee kamaali moo ishee kamaalin jaalata? Laa, jaarti sheekkamaali wallaahi. Wallaahi. Maasha Allah. Sheekkamaal jaarti. Hai. Haadha ilmoo moo? Laa, haadha. Jaartii qabanni? Haadha ilmootiin jaartii lammaffaati. Se wallahi. Yaa.